Assalaamu Aleykum Dhaabbo ko takka Mu'aaz ibnu Jabal jechuu dhageesseemi sahaabarraa Ergamaan Rabbii baay'ee jaalatan Gaaf tokko Ergamaan Rabbii yaameeti yaa Mu'aaz je'en Innii uhibbuka fillaah Mee bakka isaaf buusiiti yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya Maal je'en Ergamaan Rabbii yaamee ofitti ka silaa gartee anaaf ati fidaaka abii wa ummii jennuun Ergamaan Rabbii ka lubbuu teenyaaf, qabeenya keenyaaf, maatii teenyallee isaa jecha dhabnee innummaan odoo nagaya nuu ta'e jennu kana Ergamaan Rabbii ofii yaamee ka nuti jaalannu kana yaa yaa Mu'aaz inni uhibbuka fillah ani Rabbii jechan si jaaladhaa jeen. Ergamaan Rabbii isa jaalatu ka gartee jaalala qabuuf akkatti ibseef kana gaaf tokko Sakulatka ummuka jeen boo haati si deeyse si haa dhabdu jeen. Kuni gartee jecha yeroo gartee lolan takkaahu gartee xixuudhaaf gartee loluunii jechaan akka barbaadan afaan arabaa keessatti akkuma gartee deemu goggogi boo jennu kana jechuudha. Maaliif jenne beektaa ergamaan rabbii? Gaaf tokko ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam waa'ee arrabaa kaasan duba. Qabanii ergamaan Rabbii isa kanaatuu gartee nama hedduu akka ibidda jahannam naqu himan duba. Sa yaa ergamaa Rabbii awalaa nu'aakhadhu bimaa natakallam saboo inumaa waan dubbannuuf Rabbiin nu qixaaxaa nutti ni barraaha wanni dubbannu je'een thakulatka ummuka je'een aboo haati si deeyse gartee si haa dhabdu goggogi jechuu. Akkana jechuun abaarsa osoo hin taane maal jetta boo jee loluu ni baana jechuudha. Fahal yukabbu nnaasu alaa wujuuhihim aw alaa manaakhirihim illaa bihasaa'idi alsinatihim. Wanni biraa ni jira wanti gartee funyaan isaaniitiin gartee fuulaan boru ibidda jahannamitti akka darbamaniif sababa namatti ta'u arraba malee ni jira jeen ergamaan rabbii maal taate. Duba namni hedduun tokko ummata Muhammad irraa arrabaa fi gartee qaama isaa alaatiin seenaa jee hadiisa habraa keessatti ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Tiisi arraba kee waa hunda hin dubbatin. Waan beektuufuu garii hin dubbatin. Waan beektuufuu garii hin dubbatin. Akkasii gartee bareedinni. Rabbiin anaafati illee arraba keenya nu haa tiisu. Ergaa tana sheer walii godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.